Yoo qeesii taate malee afaan kana አትብ ገጼ ወኩሉንታይ በትምህርት መስቀል እስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ለቅድስት ሥላሴ ኢዘአሚን ወጥምዓፀን ለክለክ ሰይጣን በቅረመ ዛቲ ዕድሜ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ኢንተ ኢቲ ስሚ ማርያም ጾል ላለም ዓለም ናኩተኪ እግዚኦን ይሴባከ ንባርከከ ዘክለከ ወዘለከ አሰግር ኩሉ ብርክ። Gaafii tana yoo qeesii achi namni tokkichi hiikaa isii tana fide abbadan የፈለገውን እቀጣለታለሁ። Qeesii malee nama hiika kana, qeesii malee immoo nama afaan kana beeke. Ani amantaa jaraa keessa nama guddate. Waggaa 8 amma ወደ እስልምና ወደ መጀመሪያ ተፈጠርኩበት እምነት ከመጣሁ 8 ዓመቴ ነው። Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Gaafa tokko ustaaz wanni seene qiddaasee halkan keessaa sa'a 7tti qiddaasee seenne. Halkan keessaas qiddaasee sa'aatii 7tti seennee guyyaan immoo uhudiidha. Uhudii san qaddasuuf seenne betekiristiyaana. Gaafa qaddasuuf deemnu achi keessa osoo jennu zorree zorree osoo jennu shulluq jedhee bakka taabonni taa'u seene. Xiqqaadhallee shulluq jedhee seennaan achitti naqabee akkana naqabee ani fooxaa irraa kaasee wannummaan sun maali ka jedhu. Wallahi haqa nama gaafadha. Gisee isaan baatanii deeman argee akkanuma osoo baatanii deeman osoo waliin deemnu nama wayii zoor jedhee namni sun immoo wanni axirii wayii jala dhaabataa jira sila maa inni tabaadhatan kun jedhee ani maali beekan mucaa kiyya rabbi haa beeku jedhe jarri iyyuu hin beektu. Qeesiin achi wanti jarri baattu sun maal akka ta'e qeesii achi hin beektu. እኔ ግን እነግርሃለሁ፣ እኔ ግን እናገራለሁ። ምንም ከቄስ ውጭ ያንን የሚሸከሙትን ማንም የማያውቅ ሰው የለም። ምንድነው እሱ? የ diamond መስቀል ነው። የ diamond መስቀል። Ani gaafadhee Yohaannis ginii irra gaafannaan rabbi haa beeku naan jedhan. Hayyee egaa akkasii anu ragaa jedha. Ergasii gaafa qiddaasii kana shollok jedheeti seene. Seenee waan seene bakka taabonni ta'u seennaan akkanatti huccuu irraa kaasnaan as fuudhee qeesichi kaballaan na dhaye. ማን አዶፍታ እዚህ ቦታ ከቄስ ውጭ ማንም መግባት አይችልም። እንዴት ለመግባት ደፈርክ? ነው እንጂ እንዴት ለመግባት ደፈርክ? Achillee qiddaasee keessallee ulee ixaana taqabate. Ergasii anaan darban eessa na oofan? የት ነው የወሰዱኝ? ቀብር ላይ ነው የሚተኛው። Daaqoniin qabrii irra rafti. Qabrii gubbaa mana qabrii. Gaafii amma gaanii namtichuma na dha'e san itti deebi'ee gaafadhe. ቆይ ትናንትና ማታ የመቷችሁኝ በጥፊ በምን ምክንያት ነው jedhee gaafadhe isuma kana. Ammallee na dha'uuf maal fide? Halangee baadhatee dhufe mana seenee halangee. ከዛ በኋላ እግሬ አውጪኝ jedheechi. Hin baqadhee gaafa tokko osoo duqininnaa barannu ከፍ ያለው jedhamti namni ajaan kun yooni geggeessini xiqqoo boqonnaani walakkaadhaan dhuftee siin fokkattuun kun nabiyyi rahmataa nu jalaa tuqnaani ummanni dallanii itti ol kaanaani. Qabneerra jedhanii akka qabbanaa'uuf wahdahu laa shariika lahu. Akka dhugaa qabu nutuuf dagate waa tokkoon fiddanuu jechuun nu tuffate. Sabri keenya tummoo sodaatti fakkaate jarra akka kaffiyaale sadii afur taate kunoo isinis taraasii eeggatte. Ergama rabbiin rahmataaf ergate jechan taane jechuun isaan arrabsite. Ay, ati lubbuun jiraatte tun sirraa hin buusin koo jireenyaan ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Fuulli isaa goobana halkanii fakkaata. Onneen isaa akka aannanii addaata. Fooliin isaa akka shittoo urgaawa. Haasofni isaa akka dammaa mi'aawa. Inni eenyuun ni beeyta? Habiibal malaa'iin, jaalallee nama biileena ka ta'e, ka Rabbiin maqaa isaa addunyaa fi aakiratti faarse, dachii fi samiitti faarse, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salluu alaihi. Salaamu alaikum. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa dura Islaamummaan dhufan hedduu rakkifaman. San keessaa namni Utbaa ibnu Abii Lahab jedhamu kan intala ergamaa Rabbii fuudhee ture, ajaja abbaa isaatiin intala ergamaa Rabbii hiikee mana deebiseef. Intala ergamaa Rabbii hiikuu qofaa miti, ergamaa Rabbii bira dhufee sallallahu alaihi wasallam xiqqeessee waan hin taane ergamaa Rabbiitiin jedhe. Yeroo kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam, "Yaa Rabbi, saree saroota kan keetirraa ta'e tokko itti naa ramadi," jedhe gurbaa kanatti. Abbaan isaa Abuu Lahab kanuma ergamaa Rabbitti hin amanin kana akka ergamaan Rabbii sirrii ta'e qalbiin isaa ni beeyti jechuudha. Kanaaf kadhaan amma ergamaan Rabbii ilma kiyyarra kadhate tun qeebalamuuf teessii waan jedhu sodaa qaba. Gaaf tokko Utbaa ibnu Abii Lahab naggadaaf jecha, daldalaaf gara biyya Shaam, biyya amma Siiriyaa jedhamtu tana imalan jechuudha. Hoggaa imalan warra garee isaa wajjin deemu san wanni inni dhaameef, "Ilma kiyya kana Muhammadiitu abaaree. Abaarsi Muhammad itti qeebalamuun sodaadha. Kanaaf ilma kiyya naa tiisaa, yeroo raftanillee of jidduu malee naaf hin raffisinaa," je'ee itti dhaammate. Halkan tokko isaanumaa Utbaa of jidduu kaayee marseenii taa'aa jiru, leenci takka achirraa as dhufte jechuudha. Utbaan leenci tun maaliif akka deemtu baree jira. Maaliif jennaan waan balleesse beeka. Kanaaf leenci tun wahiif deemtii baree jira. Leenci ummata kana hundarra tarkaanfattee tarkaanfattee Utbaa bira geesse jechuudha. Yeroo kana Utbaan maal jee? "Qatalanii wa huwa bi Makka. Muhammad Makka taa'eeti du'aa'ii isaatiin asin na galaafate," jee. Akkuma inni sodaate leenci ummata walakkaa isa fudhattee lafatti isa darbitee mataa isa basheessite jechuudha. Warri ergamaa Rabbii arrabsu, jibbu, balaaleeffatu durumarraa eegalanii jiran. Ilaa qiyaamaattis itti fufuu ta'an. Garuu waan tokkollee fiduu ni danda'ani? Hin danda'an. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa du'u hordoftoonni isaa nama 120,000 biran dabran. Nama muraasa jechuudha. Amma ammoo hordoftoonni isaa nama biliyoona 2. Amantiin akka amantii ergamaa Rabbitti sallallahu alaihi wasallam addunyaa tana wal gahaa jirtu hin jiru. Bakka tokkollee Afrikaa keessattis, Yuuroop keessattis, Ameerikaa keessattis, biyyuma hunda keessatti amantiin akka Islaamummaa babal'achaa jirtu hin jirtu. Namni akka Nabi Muhammadit jaalatamu hin jiru. Maqaan akka Nabi Muhammadin moggaafame hin jiru duniyaa tanarra. Kanaaf namni tokko isa balaaleffachuun, isa arrabsuun homaa tokko irraan hir'isu. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa isaatiif ni tumsa. Maal jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? "Innaa lanansuru rusulanaa walladhiina aamanuu fil hayaati dunyaa wa yawma yaquumul ashhaad." Ergamaa keenyaa fi mu'mintootaaf duniyaa fi guyyaa boruutillee ni tumsinaafii jaa. Dubartiin duniyaa tanarra jirtu haana dhageessu daqiiqaa nama dubbadhurra. Dubartii hedduutu jaarsuma nagayaan wajji jiraatu. Wama xiqqoo takkaan inni qabamuu jecha darbee biraa kutee beeka. Tuulaadhaan naqa jedhuun dhaggeeffadhu jiin duniyaa gubbaa dubartii jirtu shanyii lafee hin qabne duraanuu. Duraanuu shanyii lafa hin qabne Faaxumaa karaa. Faaxumaa karaatii beeka. Faaxumaan karaa akkanumaa beeka. Faaxumaa karaa, Aaminaa karaa, Kaddoo karaa akkanumaa beeka. Wanni kararraa fuudhan akkanaa beeka. Namni katti madaalamu guyyaa rakkootii beeka. Dhiirti meeqa kaa jaartiin waa xiqqoo mataan dhukkubdee zamanni tokko dhukkubnitti deddeebi'uuf ija babaaftee duruu ija babaasuu eegalte. Yoomiin jaartii dhukkubsattu tana wajji jiraachuu danda'a? Yoo hanna deema, yoo duruu kajeellaa eegalee beeka. Tuulaa dhiirti kanaa kashalabbee ni beeka. Moomma karaa Aliyyii karaati kunis. Katabinaa siima duraanuu lafee hin qabu. Lafa qaba malee lafee hin qabu. Nama lafee hin qabnee walitti dhufee rakkoo keessa wal gatee deema malee lammiin tiyya guyyaa rakkoo hijallee ni irraanfate. Abadan rakkoo tana keessa dhiisee biraan deemu. Akkasii beeka. Jaarsa kanarraa gammaddullee ni beeka. Jiruu wajji as dabarsanillee irraa gammadduu miti. Haa ta'u har'a guyyaa miti. Guyyaa rakkoo keessa namni nama dhiisee deeme heerumaa fi fuudhallee hin qabu uummata keessa beeka. Cufti kashlabbeen safara irratti karatti wal fuudhaa, karan wal hiikaa, karan wal fuudhaa, karan wal buusaa, safuu uummataa cabsite hundi bakka kana dhaggeeffatuu qabdi. Safuu uummatatti deebi'uu qabdi. Namni kan madaalamu guyyaa rakkooti. Asii galee guyyaa nagayaa kanaame. Asii galee diraamaa wayii, oduu wayiin dhagee gaaf tokko turre, zamanni jaarsi keessa jaalataa jedhaniin namittiin jaalataa harkarra na raffisa jette jedhe. Jaalalarraa harkarra na raffisa. Waa jala lalaaftuu miti je. Taaniin ammoo si jalataa jaarsi jennaan akkamitti na jalataa isaa beekaa ani dhukkubsanne biratti haati tiyya hin dhukkubsanne abbaan kiyya dhukkubsatee waan inni ta'e hin agarre na jalataa isaa maalitti hin beekaa jette. Kanaa beeki jabduu beeki tun bira dhukkubsadhee waan inni na wajji ta'e hin agarre haati tiyya biratti dhukkubsattee waan inni isii godhe hin agarre abbaan kiyya bira dhukkubsatee waan inni isaa godhe hin agarre na jaalataa isaa akkamitti hin beekaa jedhe. Soof namitti itti agartee keetti jabduu asii jaalalti bakkee jirtu. Dhiira iimaan qalalawuu fi dubartiin iimaan qalalawuu hundi adaba gootee wajji jiraatuu qabdi. Kuni labsamiin birootii beeku. Keessaa wagga rakkoon jirtu rakkoo irratti namni waliin gatu beela dhukkuba hidhaa nam meeqa jaarsi hidhamuu jecha odoo inni amma tokko hin gahin heerume asitti. Akkasii beek meeqaatu amma diiddam 15 eegee guyyaa jaarsi baheef eegee beeki tuula anaaf beekaa na gaafadhu naa sii hima. Manuma hidhaa ol seenee amata hanganaa itti murtaawe jennaan maan namni tabbiqoo kana amatti lafa amma sii galee achumarraa duruu wanni guyyuma murtiin godhe bar silaa namni ni rifatuu qabaami. Ani yoomiin amata 10 taa'ee isa eega achumarraa murteeffate gabbaatee hiikamuu. Akkasii beek kolkoleedha hundi sii katabinaa sii hima. Namni sun yoo fedhe dhiifamaan ba'uutu mala amatuma sadii afuritti. Akkasii beek rabbi akka.